الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث التاسع حديث سقلفا حديث أربعين عن أبي هريرة أبا هريرة الراسي فديسا عبد الرحمن بن صخر عبد الرحمن إلما صخر الراسي فديسا رضي الله عنه Allahaan isarraa jibbansa haa fageeysu qaal ni jedhe Samicitu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam nin dhagahee jedhe ergamaa Allaaha rahmataaf nageenya irra haa jiraatu yaquul ka jedhu haala taheen maa nahaytukum waan ani isin dhorke anhu waa sanirraa fajtanibuuhu irraa fagaadhaa jedhe jechuu isa. Wamaa amartukum waan ani isin ajaje, ammare, bihi waa sanitti fa'atuu koottaa yookaan dalagaa jechuu minhu waa sanirraa mastaxa'tum waan dandeeysan. Fa'innamaa ahlaka bar kan balleeyse alladhiina isaanowwan min qablikum isiniin duraa kathratu heddummina masaa'ilihim gaafolee yookaan ammoo kadhoowwan isaaniiti. Wakhtilaafuhum waldhabiinsa isaaniiti. Alaa anbiyaa'ihim anbiyoota isaanii irratti. Rawaahul Bukhaariyyu hadiisa kana Bukhaariittu odeeyse wa Muslimun Muslimitu odeeyse. Bukhaarii fi Muslimtu odeeyse jechuudha. Kana fakkaataa jabaadha.